Mo'a, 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 Nagaa faraarri gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos bakka isin jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Nuti warra isin baay'ee jaallattan nu wajjin yeroo hundumaa kadhattan garee kadhannaa mo'aati. Waaqayyo nu gargaaree har'as kunoo luba Qannoofaa, luba Gaaddoo akkasumas hojjetaa wangeelaa Eeliyaas taanee ani immoo luba Garramuudhaa isinii kadhachuudhaaf fuula keessanitti argamnee jirra. Egaa bu'aa kadhannaa kanaa isiniyyuu nu caalaa beektu. Waaqayyo kaleessa nu gargaaree kaleessa nu dhagayeera. Har'a immoo isa kaleessa nu dhagaye caalaatti nu dhaga'uudhaaf inni abbaa keenyadha. Daqiiqaa gabaabaa isin wajjin waan turruuf yeroo keessan nuuf kennaati ijoollee keessan tasgabbeessaa nu wajjin kadhannaa kana kadhannaa jenna. Sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifneeti dubbii kana irratti wal harkaa fuunee Waaqayyoon kadhanna. Qulqulluu Wangeela Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 44 dubbifannaa. Akkas jedha. Isheen kun dugda isaa duubaan dhuftee andaara uffata Yesuus tuqxe. Achumaanis lolaan dhiiga ishee dhaabbate jedha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Lolaan dhiiga ishee achumaan dhaabbate jedha. Inni achumaan dhaabbate jedhu kuni waggaa 12 yaa'edha. Waggaa 12 dhangala'edha. Waggaa 12 dubartittii kana isa dhiphisedha. Macaafni qulqulluun maqaa dubartii kanaa nutti himu. Aadaa saba keenyaa keessatti, aadaa biyya keenyaa keessatti immoo ijoollee xiqqoodhaan, ijoollee durbaadhaan dubartiin jedhamu tokko nama umuriin isaa dheerate, lammaffaa nama heerumee mana qabatedha. Akkas jechuun dubartiin kun umuriin ishee dheeraa ta'uu danda'a. Dubartittiin jedha. Akkasumas immoo dhibeen ishee kun waggaa 12 irra ture jedha. Ilaalaa waggaa 12 dhiiga dhangala'e. Kan nama ajaa'ibu keessaa karoorri Yesuus Kiristoos gaaficha manaa ba'e dubartii kana fayyisuun turre. Dubartiin kun garuu karoora Yesuus keessa dhibee ishee galfatte. Utuu Yesuus karaa deemu gidduu galtee dhattee tuqxe jedha. Ilaalaa nama hamma kana riyaa ishee keessaa kophaa jiraatte. Nama hamma kana ba'aa baatte jiraatte. Waggaa hamma kana guutuu boqonnaa kana ishee dhowwate gaafa ishee Yesuusiin tuqxe irraa dhaabbate jedha. Lola'uu dhiigaatu irraa dhaabbate jedha. Isa kana beektu seenaasaa. Isa kana beektu dadhabbiisaa. Isa kana isinitti dhaga'ame kana caala dubbachuuf jireenya isaa yoo kan argitan jiraachuu dandeessu. Har'a kadhannaan kuni tokko namootuma dhibee akkasiin qabamanii jiran yoo jiraatan bilisa baasa. Inni kan biraan lola'uu dhiigaa addunyaa kanarra jiru. Karaa malee, sagantaa malee, fedha Waaqayyoo malee, yeroo malee dhaloonni kan dhangala'u dhibee garaa garaatiin, waraanaan, wal jibbiinsaan, wal qooduudhaan, warratti ka'uudhaan isa dhangala'u. Hiyyummaa dhaabbachuu dide, lola dhaabbachuu dide, dhukkuba dhaabbachuu dide, warratti ka'u dhaabbachuu dide kana Waaqayyoo kadhannaan har'a galgala kanaan kadhannu akka dubartittii kanarraa dhaabbate biyya keenyarraa akka dhaabbatu, ola deemaa keenyarraa akka dhaabbatu yerootti Waaqayyoon kadhannudha. Kanaaf isiniyyuu rakkinni koo kun hin dhaabbata, gidiraan koo kun hin dhaabbata, dhukkubni na keessa jiru kun galgala kana na duukaa hin ce'u guyyaa boriitti jedhaatiin wajjin kadhadhaa. Waaqayyo immoo lola'uu dhiiga kanaa nurraa dhaaba. Kadhannaa kanaan kanumaan itti fufna. Abbaan keenya lubi qannoon nu haa dursanii waliin kadhachuutti fufna. Yeroo gaarii nuuf haa ta'u. Haa kadhannu gaa amantiidhaan haa kadhannu hundumti keenya. Haalleluuyaa. Waaqayyo gooftaa maccaa nu dhagaa waan ta'eef gammachuudhaan amantiidhaan kadhanna. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa dubartii gadadamtuu kana, dubartii dhukkubi yeroo malee cabse kana, dubartii jalaaftuu gara namaa ilaaluu baqattu kana, dubartii muddamni ishee keessa ba'ee fiigdee dhuftee wayyaa kee amma tuqxutti geesse kana, lola'uu dhiiga ishee irraa dhaabde. Ameen. Arraba namaas irraa dhaabde. Ameen. Tuffatamuus irraa dhaabde. Ameen. Foolii baduus irraa dhaabde. Ameen. Humna dhabuus irraa dhaabde. Ameen. Dhukkubsattuu jedhamuus irraa dhaabde. Irraa dhaabde. Lolaa baay'ee irraa dhaabde. Lolaa baay'ee karaa garaa garaa ishee irra yaa'u irraa dhaabde. Ameen. Lolaa baay'ee keessa jiran jiru ammas yaa Waaqayyo gooftaa baadiyyaaf magaalaa keenya keessa biyya hambaaf biyya keessa lolaa baay'een kan isaan fudhatee baduudhaaf jedhu jira.
Maqaa Yesuusiin kan irraa dhaabate haa ta'u. Ameen. Maqaa Yesuusiin kan irraa dhaabate haa ta'u. Ameen. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa ammas immoo lolaan dhiigaa biyya keenya keessattuu yaa Waaqayyo moggaa baadiyyaa kana keessaa dargaggeessi waa'ee baasu namoonni waa'ee baasanii namoonni utuu guddatanii nama ta'anii utuu dhala godhatanii mana godhatanii jiraatanii utuu hojjetanii biyyaa bu'aa kan buusan dargaggooti baay'een kaabaaf kibbatti ba'aaf lixatti yaa Waaqayyo gooftaa maccaa karaa garaa garaa dhangala'aa jiru. Dhangala'aa kana nurraa dhaabsi. Ameen. Dhangala'aa dargaggoota keenyaa nurraa dhaabsi. Dhangala'aa dhiiga ijoollee keenyaa nurraa dhaabsi. Dhangala'aa saba keenya kanaa nurraa dhaabsi. Imimmaan isaanii dhangala'aa irraa dhaabsi. Horiin isaanii akka malee dhangala'aa irraa dhaabsi. Nagaan isaanii akka malee badaa jiraa irraa dhaabsi. Baadiyyaa irraa dhaabsi. Magaalaa irraa dhaabsi. Waldaa kiristaanaa mana amantaa irraa dhaabsi. Masaraa mootummaa keessaa dhaabsi. Wanta yaa Waaqayyo akka malee safara malee iddoo malee akka bu'aan buufnetti dhangala'u kana nurraa dhaabsi. Hafuurri hamaan yaa Waaqayyo gooftaa maccaa daangaadhaa ka'ee tuttuq yaa Waaqayyo gooftaa maccaa quqquuqamee dhiiga namoota baay'ee dhuguudhaaf namoota baay'ee dhangalaasuuf lubbuu namoota baay'ee balleessuudhaaf wal koratu kuni afaansaa kan wal jala darbe haa ta'u. Afaansaa kan wal jala darbe haa ta'u. Biyya kanarraa imimmaan dhaabi. Biyya kanarraa dhiphina dhaabi. Biyya kanarraa gadda dhaabi. Biyya kanarraa wayyaa gaddaa uffachuu dhaabi. Waan biyya kanarratti dhangala'u rakkina hiyyuma yaa Waaqayyo waraana lola imimmaan dhukkuba biyya kanarratti dhangala'ee biyya kana kan yuuyessu biyya kana kan gadi qabu maqaa Yesus Kiristoosin kan irraa cite haa ta'u. Dubartii kanarraa dhaabate irraa haa dhaabatu. Yaa Waaqayyo har'umallee bifuma kanaan dubartooti baay'een karaa kanaa kan rakkatani baadiyyaa magaalaa keessa kan hin himanne kan mana kiimitti dhiphatanii kan mana isaanitti dhiphatanii han qoricha abashaan dhiphatanii qoricha garaagaraan dhiphatanii baay'een hin jiraatu. Yaa Waaqayyo harki kee yoo dhaabe malee hin dhaabatu. Harki kee kun qat irraa haa godhu. Harki kee kun gab irraa haa godhu. Imimmaan lola'u baadiyyaa magaalaa irraa dhaabsi. Dhiiga lola'u irraa dhaabsi. Dhukkuba namaa namatti darbu nurraa dhaabsi. Hiyyuma nurraa dhaabsi. Balleessii hamaa nurraa dhaabsi. Qilleensa hamaa nurraa dhaabsi. Lola hamaa nurraa dhaabsi. Dubbii hamaa nurraa dhaabsi. Dubbii jal'aa nurraa dhaabsi. Qabbana nuu buusi. Nagaa nuu buusi. Yaa Waaqayyo achumaan dhiigishee dhaabate jedha irraa cite jedha. Amma namni raajeffatutti amma biyyi dinqisiifatutti amma Yesuus ati gooftaan keenya dhaabattee gaafattutti kan geessise humna amantiin isheedhaaf laatte inni humna addaa tokko ishee keessatti uumte maqaa Yesuus Kiristoosiin humna addaa amantii addaa nu keessatti uume. Yaa Waaqayyo amantii karaatti si dhaabbifatu amantii gidduutti dhaabatee si harkaa waa fudhatu amantii hojii kan biraarratu jirtuu gidduutti si waamee si harkaa waa fudhatu amantii guddaa tokko nu keessa kaa'i. Amantii beekamaa tokko nu keessa kaa'i. Amantii firiinsaa mul'atu nu keessa kaa'i. Akkanumaan iyya gatii hin qabne iyyuu hin barbaannu. Iyya warra Ba'aal iyyuu hin barbaannu. Iyya warra waaqa tolfamaa iyyuu hin barbaannu. Iyya afuurri kee iyyuu barbaanna. Iyya sagaleen kee nama keessa iyyuu barbaanna. Iyya jaalalli dhugaati nama keessa keessu iyyuu barbaanna. Iyya dhugaa fuula keetti iyyaa nu dirmadhu. Nurraa dhaabi. Inni gidiraa waggaa 430 Israa'eliin nyaate. Dhala isaanii nyaatee isa fixe inni irraa dhaabde nurraas dhaabsi. Biyya kanarraas dhaabsi. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa qomoodhaan lammiidhaan naannaadhaan daangaadhaan joogiraafii miti
siyaasaan miti nama lubbuu qabu hundumaarraa gidiraa kana dhaabsi. Biyya keenyaaf nagaa buusi. Gooftaa waajjira kanarraallee gidiraa addaa dhaabsi. Waan manni kun itti boo'ullee dhaabsi. Waan mana kana dhiphisullee nurraa dhaabsi. Waan nuyi fuula keedhaa teenyee warri kadhannu kunillee itti dhiphannu nurraa dhaabsi. Gooftaa maccaa dhaabuu daangaatti gochuu dandeessa inni bishaan dhangala'u. Yaa Waaqayyo gooftaa galaana diimaa gargar kutte sun inni Yordaanosiin gargar kutte sun Israa'el dura Eliyaas dura Elsaayi dura inni qat goote bishaan yaa'u dhaabde sun ammas waan nu nyaachuudhaaf dhangala'u dhaabsi. Waan biyya kana liqimsuudhaaf dhangala'u dhaabsi. Waan saba kana nyaachuudhaaf yaa'u dhaabsi. Biyya kana oosh. Biyya kana oosh. Saba kana oosh. Lafa kana oosh. Jireenya keenya oosh. Nu baraari. Nu of kolchi. Dubbii kee nu ibsi. Si kadhachuutti nu jabeessi. Si amanachuutti nu guddisi. Wal jaallachuutti nu guddisi. Bara keenyaaf eebbisi. Maqaa ilma kee fayyisaa keenyaa gooftaa keenya Yesus Kiristoos isa du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Yaa isa kadhata namaa dhageessu. Yaa isa iyya namaa dhageessu. Barbaadaan argattu. Balbala rukutaa isiniif hin banama. Kadhadhaa isiniif hin dhaga'ama. Situ jedhe gooftaa. Ati jennaan iddoo kana teenyee si kadhachaa jirra. Waan nu kadhatamaa jirtuuf galanni siif haa ta'u. Waan nu dhagaa jirtuuf galanni siif haa ta'u. Nuuf miti. Maqaa keef jette. Nuuf miti. Ulfina keef jette. Nuuf miti. Ilma kee isa waa'ee keenyaaf dubbatuuf jette. Isa mirga kee dhaabatee jiruuf jette. Nu dhagaa jirtaa si haa galatu. Kadhata iddoo kanaa dhagaa jirtaa si haa galatu. Iyya iddoo kanaa dhagaa jirtaa si haa galatu. Dhageessee namoota baay'ee irraa ba'aa kaasaa jirta. Dhageessee namoota baay'ee fayyisaa jirta. Dhageessee biyya kanaaf nagaa laachaa jirta. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Torban keenyas nagaa waan gooteef si haa galatu. Waa'ee luboota na bara jiraniif si haa galatu. Waa'ee wangeelaawii kanaaf si haa galatu. Waa'ee warra waraaban kanaaf si haa galatu. Waa'ee TV mo'aa kanaaf si haa galatu. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Si haa galatu. Waa'ee obboleettii kanaaf si haa galatu. Waa'ee obboleessa kanaaf si haa galatu. Waa'ee mana kanaaf si haa galatu. Yaa warra jilbeenfatanii nu wajjin kadhachaa jiran kanaaf. Warra iskiriinii kana qabatanii kadhachaa jiran kanaaf. Warra yeroo kana eeganii nu wajjin fuula kee jiran kanaaf. Yaa Waaqayyo qaama keenya warra ta'an kanaaf galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Yaa ol keenya ammas gara keetti iyyi naga. Gara kootti iyyi siifan deebisaa. Maqaa Yesuusiin lafa kanaaf araarrata. Maqaa Yesuusiin biyya kanaaf araarrata. Beektotaaf araarrata. Angootaaf araarrata. Geggeessitootaaf araarrata. Wala deemaaf araarrata. Yaa Waaqayyo dargaggeessaaf araarrata. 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 Tajaajiltootaaf araarrata. Hojjetoota mana keef araarrata. Cubbuu gara jabinaaf baay'ate. Cubbuu ija jabinaaf baay'ate. Cubbuu namni of gadhiisuudhaan hojjetutu baay'ate. Yaa Waaqayyo wal jaallachuu dadhabne. Wal simachuu dadhabne. Wal fudhachuu dadhabne. Yaa Waaqayyo akka seera keetti jiraachuu dadhabne. Kanaaf waa baay'ee nurratti ulfile araara nuu godhi. Araara nuu godhi yaa Waaqayyo. Araara si kadhadha. Haadhota koo kana wajjin ta'e. Buloota koo kana wajjin ta'e. Yaa Waaqayyo araara si kadhadha. Araara nuu godhi. Hin deebinaa nu deebisi. Hin fayyinaa nu fayyisi. Hin qulloofnaa nu qulleessi. Irriba cubbuu keessaa nu kaasi. Irriba du'aa keessaa nu kaasi. Irriba hammeenyaa keessaa nu kaasi. Araara yaa Waaqayyo. Guutummaa Itoophiyaaf araara. Guutummaa biyya kanaaf araara. Warra sin beekneef araara. Warra sin beekneef araara. Arrayyuu saba sin beekne baay'ee jira. Arrayyuu saba sin beekne kunoo baay'ee jira argaa jirra. Maqaa Yesuus Kiristoosiin araarri haa ta'u. Har'a araada garagaraan qabamanii, suusii garagaraan qabamanii, hidhaa garagaraa jala jiranii, waaqa tolfama garagaraa kan waaqessaniin maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin araarra ta'u. Ifi kee hayifuuf, dhugaan kee mul'atuuf, waa'een kee hagaluuf deebis. Nu deebis. Nu deebis. Nu deebis. Warra geggeessitoota biyyaa ta'an deebis. Warra geggeessitoota waldaa ta'an deebis. Nu deebis yaa Waaqa. Nu deebis. Nu deebis.
nu deebisi. Yaa Waaqayyo hafuurri kee nu haa deebisi. Hin deebina nu deebisi. Araara kee irraan kan kee dhangala'uun dhiigaa nurraa haa dhaabatu. Dhukkubi karaatti nama kutu nurraa haa dhaabatu. Dhaabi gooftaa. Dhaabi yeroo kana. Haa dhaabatu nama kanarraa. Yeroo akkuma dinkataatti nama dhufee iddoo kana taa'ee kadhachaa jiru kanarraa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin amma irraa haa dhaabatu. Lolaan dhiigaa irraa haa dhaabatu. Dhukkubi hamaan irraa haa dhaabatu. Kisaaraan irraa haa dhaabatu. Rakkinni irraa haa dhaabbatu. Maqaa Yesuusiin biyya kanarraa haa dhaabatu. Dhiiga walii dhangalaasuun, lubbuu walii balleessuun, yaa Waaqayyo rakkisuun, maqaa Yesuusiin lafa kanarraa haa dhaabatu. Dhaabi Yesuus. Dhaabi nurraa. Dhaabi Yesuus. Dhaabi nurraa. Baluma sanarraa dhaabate dhameera. Lolaan dhiigaa waggaa 12 baluma sanarraa dhaabate dhameera. Ilaa ammuma battala kana irraa haa dhaabatu. Warra biyya hambaa jiran irraa, warra biyya keessa jiran irraa, warra kutaa biyyaa jiran irraa, warra Waaqayyo ganda keessa jiran irraa, lafa taa'u taa'ee namoota nu dhagaa jiran. Haleluuyaa. Humni kee irraa haa dhaabu. Humni na kee haa ba'e. Maqaa Yesuusiin. Humni na keessaa ba'e. Maqaa Yesuusiin. Humni fayyisu ammas keessaa haa ba'u. Galgala kana. Haleluuyaa. Humni fayyisu si keessaa haa ba'u. Yesuus. Yesus. Humni fayyisu si keessaa ba'e nama kana keessaa darba. Lolaan dhiigaa waggaa 12 irraa haa dhaabatu. Kisaaraan irraa haa dhaabatu. Du'i yeroo malee irraa haa dhaabatu. Waaqayyo lafa kanarraa waan dhaabuun sirra jiru nurraa dhaabi. Haa dhaabatu. Ingaadi yaa Waaqayyo. Ingaadi. Gooftaa. Akkuma garbichi keessi kadhatanis sin kadhadhaa. Garbummaa waggaa 430 ingaa'ette. Waaqayyo gidiraan biyya kana haga'u. Inni bifa geeddaratu kun nurraa haa dhaabatu. Takka konkolaataadhaan, takka rasaasaan, takka dhukkubaan karaa garagaraa deemee yaa Waaqayyo nama fixaa kan jiru. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin lafa kanarraa kan dhaabate haa ta'u. Abi yaa Waaqayyo. Ilaan argita gidduu kana immoo balaa konkolaataa baay'achaa jira yaa gooftaa. Balaa konkolaataa baay'achaa jira. Namni ba'ee galuu dadhabe. Dhiiga dhangala'a. Yaa Waaqayyo gooftaa si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kun biyya keenya irraa haa dhaabatu gooftaa. Namni karaa deemu nagaadhaan ba'ee hagan. Haleluuyaa. Hojiif inni ba'e nagaan ba'ee hagan. Hafuurrimti du'aa. Hafuurrimti du'aa. Du'i yeroo malee. Du'i karaa malee. Ilaama yoo ta'an sabadaa kan jiru. Kuteen ba'aa kan jiru. Mureen ba'aa kan jiru. Nan gaddisiisa kan jiru. Maqaa Yesuusiin haa dhaabatu. Waan isin olii galtanii kadhattanii dhameera olii gallee kadhachaa irraa. Du'i yeroo malee. Yaa Waaqayyo nurraa kan dhaabate haa ta'u. Waaqayyoodha. Haleluuyaa. Sagalee kana duukaa humni kee haa ba'u. Aangoon kee haa ba'u. Galata baay'atu. Narraa dhaabate. Narraa cite. Ofirraan dhabe. Battaluma sin kadhatta waa ofirratti arge namoonni jedhan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kana haa baay'atan. Ulfaadhu Waaqayyo. Baay'ina miti nu dhageessa. Sinan dhagaa'e. Haleluuyaa. Isinan dhagaa'etti. Nu dhageessaaf gara keetti yinaa ulfaadhu. Ammas nuu kadhatame. Maqaa Yesuusiin. Akkuma kadhataa jirrutti baay'ee wanti na dinqu guyyaa har'aa kana wanti na dhibu dubbii yeroo sagantaa kana saanuuf dubbifameedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsi 44 gaafa dubbifamu itti fufeen dubbise anis gaafa lubbee garreeffaa dubbisan lakkoofsa 45 Yesuustu gaaffii gaafate maal jedhee gaafata eenyuun na tuqee namoonni immoo naannoo sana jiranii hin beeknu namni baay'eedha waan ta'eef nu miti jedhanii deebisaniif ammas hin jedheen Phexros garuu namoonni hedduun si marsanii waan jiraniif hin beeknu lakkeedhe namni natti bu'eeraa humni fayyisu tokko garuu na keessaa ba'eera. Argitaniittuu dubartattii kana wanti lammaffaa baay'ee na dinqe garuu guyyaa 2 dhiigni ishee dhangala'e miti. Waggaa 12 jechuun salphaa miti. Waggaa 12 dhiigni dubartii kana dhaabbatee hin beeku. Jabaadhu. Waaqayyo na irraanfateera tarii kan jettu. Waaqayyo rakkina koo kana wal aaleera kan jettu jirtaa laa?
baadiyyaa keessa magaalaa keessa kaaba kibba akkuma kana biyya alaa teesse dhibee namni siin hin beenneen gidirfamaa kan jirtu jirtaa laa waggaa sirratti kan lakkaa'e yeroo sirratti kan fudhate namatti himachuuf kan sitti ulfaate kanarraa kan ka'u jireenyi kee kanarraa kan ka'u gaa'illi kee wal'aansoo hamaatti kufeeraa laa qormaata hamaatti kufeeraa laa nuti namanna nuti isinii kadhanna yaa misiraachi waaqayyo waan guyyaa sirratti lakkaa'e waan sirratti yeroo fudhate sirraa dhaabuuf yeroon isaa amma sirraa dhaabuun isaa guyyaan isaa amma ani dagatameera kan jettu kun obboleettii akkasii kun obboleessi akkasii kun dhibee kana manni yaalaas dhadhabeera kan jettu abdii kutannaa jalatti kuftee kan jirtu afurri qulqulluun nuu kadhachaa jira siin jechaa jira obboleettii koo siin jechaa jira obboleessa koo humna dhokotaa kana dhibee dhokotaa kana harki waaqayyo yeroo kana kaasee si keessaa fuudhuu jalqabeera maal harki waaqayyo si keessaa buqqisuu jalqabeera ilkee dhukkubaat namni siin beenne iddamtee kan jirtu hawaasa gidduu deemuu kan yaaddooftu nama gidduu jiraachuu hiriyaa gidduu jiraachuu kan yaaddooftu jireenyi kee jeeqamaa kan ta'e ilaamee afur qulqulla keetti naa ibsan manni kee jeeqamaa kan ta'e gaa'illi kee jeeqamaa kan ta'e waaqayyo yeroo sa'aatii kanaa kaase sirraa kaasuuf humna qaba sirraa kaasuuf hin danda'a lakkii situ dadhabe malee lakkii sitti fakkaate malee waaqayyo keechaa jiru warra kadhannaa kanaan isa ba'aasti ta'e sana isa yaaddoosti ta'e sana isa muddama sitti ta'e sana jireenya keerraa nan galagasha jedha haleluuyaa sirraan galagasha jedhaa jira waaqayyootu waraansa hamaa waraanamtee kan jiru dhibee hamaa waraanamtee kan jiru mana kana waraanee kan jiru goolii hamaa mana kana keessa kan jiru sababii dhibee kanarraa kan kee sababii lola kanarraa kan kee jeequmsa kee kan jirtu ati harraa kaasee nagaadha ati harraa kaasee manni kee nagaadha ati harraa kaasee gaa'illi kee nagaadha aangoon du'aa ka'uutiin mana keerraa cabsineerra aangoon du'aa ka'uutiin mana keerraa dhoofneerra humna du'aa ka'u yesuus kiristoosiin mana keerraa dukkana kana hariineerra ati nagaadha ati fayyaadha ati bilisa baata maqaa yesuus humni maqaa yesuus lafaasti kaasa humni maqaa yesuus kiristoos nagaasti deebisa kun isa dhuunfaa keef si kadhanneedha akkuma kana lammaffaa irratti kanan kadhadhee gara kan biraatti deebisu biyya keenya oromiyaa kana keessatti dhiiga dhangalaasuu kan baay'isu biyya keenya oromiyaa kana irratti dargaggeessa ajjeesuu kan baay'isu yeroo yerootti gadda kan baay'isu yeroo yerootti boo'icha kan baay'isu yeroo yerootti sabni kun kan hin gammanne boqonnaa sammuu kan nyaatu boqonnaa sammuu sabni kun argatee kan jiraanne kan godhu yeroo yerootti assaameenti rakkinaatti kan geggeeddamu biyya oromiyaa biyya Itoophiyaa kanarraa maqaa gooftaa yesuus biyya keenya irraa haa dhaabatu akkuma dubartii waggaa 2 dhiigni ishee qaccere irraa dhaabbate biyya oromiyaa kanarraa biyya Itoophiyaa kanarraa kaaba kibbarraa shaggarirraa gubbaaf gajjannaarraa biyya ambaarraa akkasuma afrikaarraa addunyaarraa maqaa gooftaa yesuus kiristoosiyaan ulee dhukkubaa fudhattee kan baate ulee du'aa fudhattee kan baate ulee rakkinaa fuutee kan baate biyya keenya irraa dhaabadhu saba keenya irraa dhaabadhu oromiyaa irraa dhaabadhu Itoophiyaa irraa dhaabadhu gaggeessota irraa dhaabadhu waldaa irraa dhaabadhu sabni kun akka wal nyaatuuf walitti kan naqxu sabni kun walitti galee kan wal jiru kan gootu olola hamaa walii gadi kan ooftu sabni kun waan gaarii akka hin agarre kan gootu maqaa yesuusin biyya kanarraati si ajanya maqaa yesuusin biyya kanarraa si mormina walii galleerraa saba kanarraa dhaaban maqaa gooftaa yesuusin ilaame ishee tokko dhibee busaatti geddere ishee tokko waraanatti geddere ishee tokko du'atti geddere boqonnaa sammuu saba kanaa kan dhowwatu jira jawwichi gallakkifame sun jawwichi waattaan murxifamaa sun inni galaana keessaa ba'u inni lafa keessaa ba'u tokkummaa kanaa walii gallee saba kanarraa hiineerra saba kanarraa hiineerra biyya kanarraa hiineerra qe'ee isaaniirraa hiineerra lafa isaaniirraa hiineerra gaa'ila isaaniirraa maqaa gooftaa yesuusin kan hidhame haa ta'u sabni kun waan isa rakkisu irraa dhaabate wanti isa boo'isu irraa dhaabate
sabni kun galataa fadhaabatu Ameen. misoomaaf abobba'u Ameen. nagaaf abobba'u Ameen. manni barumsaa biyya kana nagaa argatu Argatu. warri biyya gaggeessa nagaa argatan Argatan. warri gaggeeffama nagaa argatan Argatan. isa gaggeessuuf inni gaggeeffamu wala beeku Wala beeku. wala habaru Ameen. waliif ajajamu Ameen. wala hubatu Ameen. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos saba keenyarraa inni hamaan guyyaa har'aa kanaa kaasee waan dhaabatuuf Ameen. maqaa keessa guddaa maqaa keessa kabajamaa wal qabnaa si haa galatu Ameen. yeroo keenyaaf kadhata keenyaaf yeroo taati darbii Ameen. maqaan kee eebbifamu Ameen. maqaa Yesuus Kiristoosiin. Dubartittii abbaan manaa ishee nama waaqayyo ture sana ijoollee ishee garboomfachuudhaaf gaafa inni hamaan sun dhaqe maallaqa abbaan manaa ishee gaafate irraa fudhate gaafate miti dhala ishee garboomfachuu dhaqe yaasa hundumaa gararraa jiraattu abbaa biyya keenya addunyaa kana keessa biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun maqaa kee beetti maqaan kee irratti waamameera abboota baay'eetitti ilkaan dhabe abboota baay'eetitti jilba dhabe abboota baay'eetitti lubbuu dhabe baay'een seenaan kan isaan yaadatu dhimma dhaloota kanaatiif lubbuun isaanii kan wareegame kan siyaasaa qofatu hin ta'in dhimma wangeelaatiif iyyuu dhiigi kan dhangala'e hedduudha har'a biyyattii kana ola deemaa ishee siyaasa ishee dinagdee ishee waldaa kiristaanaa biyyattii keessa jirtu liqimsuudhaaf kallattii afuriin addunyaa uwwifame kallattii afuriin humna horatee biyya kana liqimsuudhaaf ganamaaf galgala daangaa biyyattii irra dhaabbatee kan yoorsisu ergamaan kee bayaachiin irraa harkutu dhaabii biyya kanarraa dhaabii biyya kanarraa doorsisa hamaa dhaabi lola hamaa dhaabi lola biyya keessaa dhaabi lola biyya alaarraa dhaabi daangaa biyyatti diiguuf kan dhufan siyaasa biyyatti diiguuf kan dhufan nagaa waldaa kiristaana diiguuf kan dhufan ola deemtota kana dha'uuf kan dhufan eebba biyyattii kana diiguuf kan dhufan nu garboomfachuu kan baran nu nyaachuu kan baran ilmaan dukkanaa ilmaan lusifer ilmaan seexanaa ilmaan jawwichaa yeroo kanaa jalqabee daangaa biyya kanarra kan dhaabbate haa ta'u ola deemaa biyya kanarra haa dhaabbatu qote bulaa keenyarraa barataa keenyarraa barsiisaa keenyarraa ogeeyyii fayyaarraa bulchitootarraa waldaa kiristaanaarraa lubootarraa raajotarraa faarfattootarraa paasterotarraa bunni dhukkubaa bunni ari'atamaa bunni jibbiinsaa bunni walitti nama naqu bunni wal nama jibbisiisu daangaa biyya kanarraa biyya keenyarraa haaleluyyaa dhaabeera biyya kanarraa dijeera waaqayyo walin nyaatu dhaloonni kun walin nyaatu dhaloonni kun walin salphisu dhaloonni kun warra kinkaa'u dhaloonni kun waaqayyo dijeera waaqayyo dijeera diigamu biyyatti diigamu waldaa kiristaanaa diigamu dhaloota kana waaqayyo dijeera waaqayyo dijeera waaqayyo dijeera lolboota afaan waaqayyooti hojjetoota waaqayyooti dinneerra nyaatamu dhaloota kana qal'achuu dhaloota kana kubaan nyaatamu laalaan qalamu saasaan deemu irratti ka'u salbeessuu warqaaneessuu biyya diiguu dhaloota ajjeesuu dinneerra waaqayyoon wajjin didaayira dinneerra diigamu manni kun diigamu manni luboota kana diigamu manni kun diigamu biyyi kun diigamu dhaloonni kun dinneerra waaw hindiigamu manni kee waaqayyo dideera hindiigamu manni kee hindiigamu gaalli kee nagaan mana kanaaf ta'eera ola deemaa kanaaf ta'eera saba kanaaf ta'eera akka caaffanni qulqullaan amma dubbatetti walirratti ka'u dhiiga walii dhangalaasu walii galuu dadhabu qullaa wal buusu maqaa wal balleessu maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa waaqessa qulqulluudhaan biyya kanarraa dhaabneerra. Amma guyyaa har'aatti dhukkubni kun narraa dhaabachuu dide kan jettan siree kanarraa ka'uun dide kanumaan nan du'a kan jettan gooliin kun wacca kun lolli kun natti geggeeddarame kan jettan ilaa sagaleen nuyi galgala kana isiniif hinne sirraan dhaaba. Arraa kaasee daangaatti godheera. Waaqayyo ingaa jennaan hundumatu ga'a. Hin deebisa biyya kanarraa waaqayyo. Dukkanni kun ka'eera. Ifti guddaan dhufeera. Galanni siif haa ta'u. Lubbuu haaraa amma nu dhaggeeffachaa jiran gara mootummaa keetti isaan waami. Kan dhukkubsatan waan fayyifteef kan hidhaman waan hiikteef si haa galatu. Galanni maqaa keef haa ta'u. Haalleluuyaa. Garaa keessan lafa jirtanitti ol fudhadhaa luba gaaddoo faarkaa eebba waaqayyoo dabalaa fudhaa.
waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegu. Ameen. Waaqayyo fuula isaa siniif eebbisu sinitti araaramu. Ameen. Waaqayyo yeroo hundumaa fuula isaa gara keessanitti adeebisu. Ameen. Nagaa isaas arraa bor guutummaatti siniif laatu. Ameen. Maqaa waaqayyo kan abbaatti, kan ilma isaa, kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokkoon. Ameen. Wantoonni baay'een nu rakkisan nurraa dhaabbataniiru. Waaqayyo sagalee isaatiin dhaabeera. Gammadaa kana booda dhiphinni sun ittiin fufu. Kadhannaa kana waraabuudhaan isin biraan gaa kan jiran obboloota jaallatamoo raabseenaa darajjee fi seenaa lammii waaqayyo haa eebbisu jecha torban kun torbanitti gidiraan dhaabbatee ulfinatti ceetanidha. Halkan gaarii. Mo'a.